Kalee karaa irratti maallaqa miliyoona meeqa kennaa jiru kana fillaare ilma najisaa. Badhaadhina filla. Mallattoon badhaadhinaa, mallattoon paartii badhaadhinaa Nadaa Qamadiiti. Jaalattuu jibbituu. Dhageessee kaa? Hattuun ganaa quba kan nutti hin irbitu. Diinee jechuu isaati Mose ikkoo di maali gaa mucaa fokkataa diqaalaa diqaalaa warri keessan hanga qiyaamaatti kontoraanni warra keessanii kutee diqaalaa dhaate oromticha irraan dhalanne laal beeyte akkasitti diinee jaasa diinee ikkoo higaa mucaa ajjuuzaa. Mucaa ajjuuzaa ilma haraam. Dabre! Dhufe guyyaan filannoo, dhufe guyyaan filannoo, dhufe guyyaan filannoo haqa. Guyyaan filannoo haqa, haqa qabeessa, dimokiraatawaa, sabaa sablammiin hundinuu. Yaa! Akkasitti gaa. Yaa hoygimee. Akkasii siin jaa. Akki barbaannu kunootii galanni keetii yaa mootii. Ganaa iska qiyaamaa diras jaalattuu jibbituu. Haa kun siin taane muka hudduu dhattiif caccabsitaan siin jee bar. Sirraa hin achii achi qabi an. Na alwasakh. Akka jirutti iftaan halkan sa'a 10 irraa filannoon eegalama. Buufata filannoo hundatti araddaa irraa hamma federaalaa gubbatti si galee akkasi godinaaleen hundinuu eh? Killiliin hundinuu akkasitti sabni Amaaraatis akka jajjabaate sabni Amaaraa finxaaleyyiin saba Amaaraa bakka hin buutu. Fannoo jechuun qushaasha shiftaadha. Saba Amaaraa bakka hin bu'u. Sii galee? Sabni Amaaraa akkasitti haqa qabeessa filannoo Nadee Qamadii filadhaa. Tanaan isini dhaammadha. Adawwiin shishim hudduun teessan. Duraanuu jallattee hudduun teessan jalloodha abbaa kiyya. Qeeroo fi qarree ilmaan Oromoodhaa goobarraan. Egaa akkasitti ijoollee qushaashaa as jalaa waa jettu kana laal shiw godha. Anaa isin hin jee sawaarukatti darbaa. Yaa dhiichisa gaama dhiichisa waliigalaa ka bilisummaati beektee ka filannoo akki barbaannu kunooti galanni keeti yaa mooti. Aduun baate lafa buute deema saanuu narra duute hayyee jenne gaafo. Gaarri gama gamanatti abbaan biyyaa ana yaa gabrummaa nagayatti. Hiyya mucaa yaa hoddoon takka wayii isaas baate. Gaarri gamaa gamanatti jejee laal. Bilisummaan qamadii filanne nadaa qamadii filanne yaa gabrummaa nagayatti. Ayyaa hin jiru gana. Ol qabduu gaqqabduu albaati humaan fiddu. Itiyoophiyaan guutuun sabaa sablammiin Itoophiyaa guutuun jaalalaan kan filatan Nadee Qamadiiti. Mallattoo paartii badhaadhinaa kuni dhugaa jiru akkama haadha keetii taata. Kananaan muka hudduu si cabse ka kanaa achi maal fidda cablaaqqa eessa abbaa keetii. Hattuudha filanna hattuu hattuun akkamiin filamti? Biyyiti nama isaaniif bu'aa buusee mootummaan badhaadhinaa biyya kanaaf bu'aa guddaa buuse. Akka waraabessaan lafee qoqoruudhaaf wa itti yuuse akkam jetta gaa? Eegaa hoo? Akkas bu'aa biyyaa guddaa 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 buuse mootummaan badhaadhinaa, alhamdulillah. Kanaafi sabaa sablammiin Itoophiyaa jaalalaan kan tokko namni kanaaf filatan sii galeeraa. Kanaafi filatan mootummaa badhaadhinaa hin jiru. Mootummaa badhaadhinaa, mootummaan badhaadhinaa bar Itoophiyaa miti, Afrikaa filatee bar. Afrikaa biratti, Afrikaa, biyya Afrikaa guutuu 52tu filatee bar. Si galee? Eenyu kana leenca kiyya kanaan eenyu wididdirii godha? Iyya. Iboo? Taphatte yaaboo. Eh? Gammadaa gammachuu walii dhaabbatte laal. Iftaayyoo rabbiin jee halkan sa'aa 10tti bakka buufata filannoodhaa daytan. Qoma teessan akkasitti dhawattanii kabajaa fi ulfinaan qeyroo fi qarreen Oromootiyya hundinuuhuu sabaa sablammiin Itoophiyaa guututti akkasitti. Maaliifoo hayi nama biyya jannata fakkeesse kana filatan malee higa tukaanaa fi tayfiidha filannaa warra dhiiga ummata keessaa tuutu ka gabrummaan deebisa jiru kanaaf filama. Higa kun hin filamu gaa, akkam jettan? Abaddal aabidiinatti kun hin filamu, kiyyumaaf filama. Nadee qamadii gammannee gammadii looreetii jaalalaa biyyee amadii yayyayyaa eega jette booda dhageeffadhu. Mallattoon filannoo paartii badhaadhinaa barnadee qamadii heyyaa. Warri qamadii filate ol deemuu malee hin deebi'u gadi jee bar. Egaa warri nadee qamadii filate zalaalam jiruu ta'e gammadii rabbiin jeen. Maaliif hoo dhugaa bira dhaabbatan gaa? Dhugaa jalaa owwaatan. Si galee? Kolkolee. Ilmaan nafxanyaadhaatii fi ilmaan juntaadhaa ka afaan kana barate diqaalaan as jala dhuftee hoggaa fantisheedhaan waa jettu. Eh? Yaa najisa burree. Egaa najisa burree akkanaa kanaaf nuti takkaan dogongorreen siin jaabar. Akkasitti shabaka sin marre gaalma sharmuuxaa akkam laalta? Hattuu. Hattuun akkamiin nu wajji filamti? Hattuun badhaadhinaa wajjin akkamiin filama? Badhaadhina jechuun durooma. Badhaadhina jechuun egaa aadaa batte deebisaa jechuudha. Aadaa awwaalamte kan deebise. Aadaa badde kan mul'isee addunyaarra agarsiise. Sabaa sablammii hunda dimokiraasiidhaan kan wal qixxeesse. Egaa boo goota rabbiin gammachiise. Egaa goota rabbiin halkanii fi guyyaa toltuu hojjechiise. Doktor Abiyyi Ahmad umrii haa dheeratu. Egaa Doktor Abiyyi Ahmad umrii haa dheeratu. Akkasii gocha inni biyya kanaaf dhaadannoo afaanii gochaan agarsiisee bar badhaadhinni gartee sii galee miti. Waraabessa dikee irraa hulanu, waraabessa dikee irraa hulanu gabrummaa deebisuudhaaf. Higa xaaxxee albaatii albaatii yellam biyya bar nu bira dhugaadhaan nu bira jiraa bar. Higa galabaa qashaa, galabaa qashaan gana kijibaan namni sossoostan ni jira. Kijibni keessan akkasii isin irra albaatiif irraa xirraq hin goonu nuti. Gartee dhugaarra dhaabbanneeti higa. Gootummaadhaan falmannee hojjennee halkanii fi guyyaa itti agarsiifne. Qizanaamoch. Ahlan wasahlan. Egaa. Sii galee? Dinnee jaarsa dibbee jaa. Bada ajaawa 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 alma zinaadhaan haati dhalte. Laal mucaa dinnee ju ka jaarsa maarree jee na jalatti wanni ju sun mucaan sun ilma zinaadhaati eenyurraa zinaa dhalte haati. Aboo ati mucaan sun keetii miti. Mucaan keetii miti mee qoradhu guyyaa ati haati wataaddara wayyaanee irraa dhalte. Namni as jala dhufee har'a fandisheen arrabse jiru hundinuu ilmaan zinaadhaati. Kunoo warri Oromoon callaan ilmaan akkas egaa salaamtaa jaalalaa isin hin mala. Ulfinaa isin hin mala. Kabajaa isin hin mala. Akkasi qomatee isan dawaddaadha. Namuu bakka jirtanitti filannoo teessan iftaan yoo rabbi jiru achi boodarra qushaasha achi boodarra qushaasha gartee karaa cufee hundaa'u karaarraa xaraynaa bar yoo rabbi jee insha Allahu ta'ala akkanaaf tinseeyni. Tap tap. Tap tap godhi. Finxaaleeyyii ilmaan bineeyyiitiin siin jee dhage. Finxaaleeyyii ilmaan bineeyyii gana aangoo tana gubbaarraa ka jiruu ni yaafna.